Raawwataa fi hordoftoota keenya humna kiyyaan ol ta'ee jira. Sun barbaada. Nagaan laata. Wayne namoota noo. Siifiraajuu waan balleessaniiti lafa jala waan balleessaniiti akka nama jaalala haadhaa qabuuf summiin dhugee harmeetiyya nageetti akkas ta'e hin jiru kun achuma nurraa dhaaba. Asirratti kanan barreesse ergaa harmeetiyyaaf ta'udha. Harmeetiyya waan ishee yaadde sun dhugaa kan taane akka barbaaduu fi ergaa gara akka ishee bira qaqqabuun barbaade. Hundaafuu akkuma agartanii kana liqimsuun barbaada. Hin mul'ata jedhan abdii qaba. Midirii kanarra taa'ee waa baay'een argaa jira. Wanti hundumtuu na jibbisee jira. Nagaan laata. Yeroo hedduu ani nama gammadu tokko nama gartee aarooson taane nama gammadu nama saniif gadda ta'uu danda'a. Anaaf immoo gammachuudha. Akkuma beektan jaartiin raajuudha. Summii dhugdee raajuun intaloo osuma asiifichi yaa'aniiti garaa itti godhee eega isiin garaa itti godhame booda isinis haati as keessa jirti. Akka itti gaagaraa guuttattee deemtoo jirti osoo ni haa waliin godhatin jechuu haraamaan ugguu waan takka godhan haraamaan ugguu dhuftee wanni san nama qaanfachiisti garuu halaaliin ugguu dhuftee namni itti gammada. Saniifuu raajuun summii hamtuutaa bitee fi hodhoo dhugu jeeni kan ammoo nurratti biraankii dalagu jiran jirri. Isiilleen akka gartee haati isii irratti hin beekne akka nam tokkollee irratti hin beekne isiin akka nam tokko irratti hin beeknetti isiilleen akka nama jaalala haadhaa qabuutti ummaatiyya ani deemee nageetti tana booda waan garru tana booda ta'ee jira. Nuti diraamaa akkanaa tana hedduu garreetis ni jirra. Taniifuu ammoo diraamaa teessan tana nurraachuma dhaabaa ilmoo yoo sirraa baasees kameraan alatti fayyadamii sirraa baasin sinjaa ammoo akka nama jaalala haadhaa qabuutti as deemtee ummaatiyya harmeetiyya akkanan ta'e akkasiin ta'e jettee dawaa hamtuutaa dhuydee summii hamtuutaa dhuydee intal ilmoo birraa baasuu deemte malee wanni ati gartee jaalalaati ta'eeti summii ishee baasee takka hin jirtu jechuudha. Kijiba akkana hana firraa dhiisaa siifiraajuunis kijiba akkana hana firraa dhiisaa handuma sani jaalala haadhaa qabaatte maaltu summii isii obaase maaltu maayii isii obaase jechuudha. Jaalala jettee summii dhuydee jaalala haadha xiyyaati summii obaaste raajulleen gubbaa taa'e yaa bula qabalchiisa wallaahi. Akka nama jaalala haadha isiitii qabu fakkeessitee akka haati isii gartee guujiin yaani jaalala haadhaa fakkeessiteeti biin akkas ilaali isin haa galtu hordoftoota kiyya. Amma dhuguma sanitti intaltitu yoo gartee jaalala haadhaa qabaatte namni miila isii hidhe hin jiru bakka isiin jirtu sanitti. Namni miila isii hidhe hin jiru gaafa duraaniitis namni dhiira jala bahii deemjeen hin jiru haadha isiitiimti jechuudha. Mataa isiitiin dhiira jala baatee dhiiratti garaa dhiirarraa fudhattee jechuu eega garaan guutameef gartee ammallee as deebitee summii hamtuutaa dhuydee hancifa afaanii yaaftee akka nama du'ee arakaata gootii jechuu kun waan hin taane haadhatee yoo jaalatte karaa seeraatiin nagayaan dhayitee harmeetoo anaas balleesse dhiifama naa godhi jettee akka nam tokkootti dhiifamoo dhayitee gaafatte harmeentee ji'a 9 gara si baadhatteeti ilaa hanga ati jirtuu kana siin geessee jechuun wanta akka siin gootu harmeentee yoo duuban gorteellee dhiifama intalatiyya siin jettee yookaan immoo dhiifama si godhi jettee mana si deeffatti malee mana raasin ariitu siifiraajuu waan balleessaniiti lafa jala waan balleessaniiti akka nama jaalala haadhaa qabuuf summiin dhugee harmeetiyya nageetti akkas ta'e hin jiru kun achuma nurraa dhaaba. Siifiraajuun diraamaa ajaa'ibaa nurratti dalagu jirtanii achuma dhaaba nuu ga'ee jechuu diraamaan keessan ani jechuudha nama gartee iftahee jiraatu bakka yeroo hunda fuula hiyyarraa gammachuun mul'ataa jechuudha. Nama iftahee jiraatu tokko jireenya dhuunfaa hiyyaa atti fufeetiin jira. Saniifuu ammoo viidiyoo takka malee raajuu fi isiin ka dalagan waliin laalleeti waliin deebinaan isin. Ilmaan san obboleettiitii yaji'iti isiin xiqqishoo mataa dhukkubaa yookaan uneeti natti heerumta ilmaan guddiftu.
Dhuguma itti duraanuu ati daashiin dhukkubsattii maraattuudha maal kan jettudha dhuguma. Ay warra lama caquun barbaada. Dhugguun akkana siin jee. Gaaddisee maal na nagalchee? Anna gaaddisee maal naa gootu jettee natti himachaa jirtan. Gaaddisee maal na nagalcheedhaan waan nagalchu tokko hin jira. Si jaaladhee si dhabu. Ijoollee immoo qabaadhee dhabu. Jaartii qabaadhee isiin na hiiku. Kana hundarraa jechuudha murtii takka akka murteessuun barbaada. Dhuguma sanitti bakka maal akkas hin barbaadde. Ani waan ani hin jedhini giddu. Kalaas naa qofaa duba. Ara narraa deemi namichi maraatu. Ndee. Gaaddisee maal taate? Ara zaba fatsaarii ol. Akkuma argitan gaa viidiyoo tana argitanii jirtan jeeti yaada. Asirratti maal jetteen isiin? Edaa intalti dhugumaan maraattuudha jettee. Ani maraattuu miti fayyaa nagaan qabaan. Duraan dursee ani fayyaa nagaan qabaan isin warri maraata. Laal atis maraattuudha raajuunis maraata. Ati kamiin maraattuudha? Osoo haatee jirtu osoo haatee guddoon gartee gulaalan ija namaa guutuun osoo jirtuuti deemtee dhiira jala nyaattee arranta ammoo jaalala haadhati jaateettee kana akkana gootee kanaan summii dhudee ifi maayif dawwaqsiistaa jechuudha. Maraattuun tasirraatu hin jirtu jechuudha siin maraattu. Arras boruu siin maraattu asirratti. Kana deebisaa siif hin deebisee jechuudha. Ani alhamdulillah fayyaa nagaan qaba jechuudha. Raajuu ati immoo haadha ilmaaniitiin si godhaa obboleettii faayooti jii deemi ilmaan kee baasii jetteen. Ati edaa dilanuma akkanatti gowwaa ilmaan faayoo san obboleettii isiitii jii deemi baasi bakka jetteen sanitti ati edaa dhuguma sammuu ta'etu zeeroodha. Durjirtiidha ilmaan namaa namni dhaqee abbaa kiyya akaakayyoo kiyya beeti moo abaabayyoo kiyya beeti wanta kan beetu jechuudha. Dhayitee isiinuu ilmaan faayoo akkana jennaan seeraaf dhiyaatti jechuudha isiinuu. Sigalee jiraamti seeraaf dhiyaatti isiinuu. Siifi intaloo wajjiyaatan tun isin lachuu zeeroo akka waliiti walumaa galee zeeroo akka walii nama wal fakkaattiin wal barbaaddi. Isin lachuutu wal fakkaatanii fi wal barbaadan. Cinaa teessanii aadonallee arrabsaa ilmaan kiyyallee gartee ilmaan kiyya maalirraa feetan ilmaan kiyyarraa bagan kanneef naa kanneef naatu yoo inni sanii kanneemti. Abbaa jechuun kakka keetii kanaamti. Abbaa jechuun abbaa gartee ilmaan dhalee siraa ta'an guddifatee barsiifatee bakka ilmaanii fi kana narraan beelayin narraan rakkatiin narraan xuraayin je'ee guddifatu jechuudha abbaan. Abbaan keetii kana nadhoo jala deemee nadhoon tamtu diimtu tamtu gurraatti tamtu dheertu tamtu diimtu kanan fidu jechuudha abbaan ilmaanii. Abbaan ilmaanii ilmaan isaa mataa walitti qabateeti keessa ta'a. Immoo walaa ilmaan keetiin beeytu walaa jaartii ta'een beeytu wanta akkam beeytu. Eega duubaan tana umaan jirre maaltu si aree maa na arrabsitanan sababii maa irratti arrafamuu danda'e. Wallaahi hanga kana cinkite kana bakka san dhaqaati ijoon anummaan isin laaltanii gartan tun isin qabsiisee isiniin hidhin faayoo maal jette naan ja'a. Ilmaan faayoo dhaqaachi barbaada. Ilmaan faayoo achi jiranii. Jidhaitan ummanni kun hattuudha. Mana kiyya caccabsaniiti meeshaati. Viidiyoon guutuun ni jirti jechuudha. Viidiyoo san guututtiin dura akkasii qabaa jechuudha. Akkasii dura qabeetiin uummata agarsiisee ummanni kun hattuu mana kiyyaas akka caccabsanii meeshaa kiyyaas akkana godhaa ture. Gaaf meeqaan qarraa isaatti gubuun kee qarraa harkaa fuudha jeeti. Si qabsiisee umrii ta'e biyyee mantana keessa akka hin baane umrii ta'e as keessa siidhaa jechuudha. Kayyoo fi baabayyoo kiyyaas jijjiiraa akka feetan taate ilmaan faayoo fuudhuu dhiisaati. Ilmaan faayoo xiqqee jaallaaluu feenaa ja'amme yoo agartee yoo dhuguma sanitti dhiiraa fi dhalaa taatan akkasitti deema akkasittiin isin beekaa bakka san dhaqaadha. Ilmaan faayoo ijaan arguu feenaa ja'an. Yoo akkasitti kan akkas jettan taate isin dhuguma saniin namaa jechuudha. Nama sammuu yaadu jechuudha. Nama gartee miilaan yaadu miti jechuudha isin. Amma immoo na biratti isin nama miilaan yaadu osoo mataan ta'e. As booda wanta akka faayaan akkasii ja'an nara dubbadha. Wallaahi bakka isin jirtanittiin caccabsee isin garsiisuu ta'a jechuudha. Anummaan isin laattanii gartattuun. Ani isin dhiise ani waa'ee keessan keessa harka fudhadhe garuu ammoo bakkan tuqamee bakkaan arranfamutti caljeef irratti isin ilaaluu jechuudha. Sigalee. Waa'ee xiyyaa fi gara tokkotti murtii murtooyte silaawanii sababa keetitti jaartiinis ifiif na hiite. Jaartii anaatu jaartii hiike son ta'in jaartiin na hiike. Mana jijjiirratte. Jaartii kammati jaartii isaa fidde si jammar. Idaa jaartiin qabdaa? Gadisee. Ijoolleen qabaan siin jee ijoollee san fuuteeti abbaan ni du'ee biyya tana. Karaa suudii kutee karaa suudii irra du'ee jetteeti ilmaan kiyya fuutee UN daaf kanatti osoo hawaati jirtu jechuudha. Garuu ammoo kana hunda kagoote sababa keeti. Ati keessa jiraa yookaan osoo goosii osoo hin ta'in ani immoo osoo lubbuun jiru najjeeftee isin waraqaa UN daaf farramtee quba shaniin farramtee tamam ilmaa UN daaf kannite
waraqaa sila ittiin kan ittisanii guubte jechuudha. Abbaan hin jiru jettee. Ani fudhachuu hin fedhuusi hin barbaadu jettee. Saniifuu kana hundoonni jechuu jiru malee kana dura ani murtii takka dhugumatti gar lama capuun barbaadu. Ogguun akkanas hin jee capuun kiyya si jaaladhee si dhabu ijoollee immoo qabaadhee dhabu jaartii qabaadhee isiin na hiiku kana hundarraa jechuudha murtii takka akka murteessitu hin barbaadu. Qoyaati maal akkasii murteessuu barbaadde mee naa himate? Ati garuu ifitti amantummaa yoo qabaatte waa'ee maamaa ta'eetii barbaachisaa taanaan hanga biyyaatti jechuudha tasgabbeessanii dura maamaa ta'e tasgabbeessuudha. Maaliif waa lama dhabee jiraachuu hin danda'u. Anaan dhabee itu boru gamoon agartoonirraa yoon ifiin kufee boru guyyaa tokkoof azaluu hin dandeessa. Yookaan immoo si dhagahamuu danda'a. Akkana jechuun kiyya ijoollee osoo hin qabu ilmaan san UN'dhaaf kannitee jaartiin jechuudha waraqaa guutte. Ogguun handaquu ati duutee jirta isaa baatiin hin jedhu. Akkam jechuudha. Nama dhibaame? Nama baay'ee nama dhibaa akkamitti tolu. Akkana gochuu dandeesse garuu biyyaansi ilmoo kellee siif kennu abbaatu jiru abbaan hin jiru jechuun xiqqoon ulfaata. Maal ta'a? Intalattis likkiin si galchaan beekaatiin yaa'iin fadhu jechuuf yaa'ii tana dheefa jira malee dhugaa sanii likkii si galcheeti intala gartee takka teetii tana maqaa dubra mana jirullee nyaattee jechuudha. Osoo dubraa deemtee dhiira jala ala bultee maal taate kana hunda ati maqaa dubraatu nyaatte jechuudha. Si galee guddisa badduu jette yenneen takka teetii tanaa jechuudha. Saniifuu immoo akka nama gartee faayarra jiruu tokko hin godhatiin annarra waan takka hin jirtu jechuudha. An dhufeetiin wallaahi takka teetii tana likkiitiin si galchaa jechuudha. Akka gartee ol godhattee waa'ee kiyyaa haasa'uu dhiisii akka ol godhattee akka nama gartee nama biraatu laalleessi godhaa jechuudha. Wallaahi miti sinna qeetiin sirraa hin dalage jechuudha yoon si argatte. Garuu mallee yoon si barbaade magaalaa kana keessa yoon si barbaade siin baasaa miti siin baasa. Garuu dalagaan qabaan wayitiin nama gartee olii gaddeemee barbaachisu hin qabu jeetis dhiisa malee dalagaan qaba. Aadoon irratti ol baatee waa'ee kiyyaa soita. Ilmaan kiyyarraa hafuura furadhaa narraa isa hafuura furadhaa isinirraa hafuura fudhannu. Waa'ee ilmaan kiyyaan tuqinaa waa'ee kiyyas hin tuqinaa ifiif waliin dhuftan ifumaan wal jaaladhaa yoo feetan ilmaan horadhaa malee ilmaan kiyya gartee cinaa baalan muratina zimjaa ilmaan kiyya bagan kannee kanaa kanneefi maaltu siniin kee. Raajuun ammoo akka nama gartee abbaa tokkotti ilmaan kiyya naa jireenya haareen eegala jettaa wayinumaa hin qaanfattu bara. Jireenya haaree maal eegalta? Jireenyi gartee ati amatu jireenyi maaree eegalta bara amatu. Takkaan ka jireenya haareen eegalin jiraatte amatu dhalaa taanii wajji jireenya haarii mu eegalta amatu. Tadiqaalaa irraa dhaltee fi tarraan dhalin jidduu hedduudha. Kun jireenya haareen jaamu bara. Jireenya fakkota jireenya gartee ilmaan ifiitiin adda baatee beera jala deemaa jiraattu jechuudha. Jireenya bareeda jetteen dubbatiin jireenya fakkotaadha kun. Hin beektu malee jireenya fakkotaa. Ilmaan kiyyaas akkattiin dhabee maarree haati mana kiyyaattis na hiite. Boo durjirti dhalaan nama hiiti gowwa. Durjirti dhalaan dhiira hiiti. Dhiiraatu dhalaa eegaa bara. Duka beenutti dhiiraatu dhalaa eegaa. Malee dhalaan dhiiraniitu jechuudha. Aadoo qaanii takka malee dhalaa cinaa teessee faayoon na hiite. Hin qaanfattu xiqqishullee maali namni akkanaa namni dhagaan iyyaanne akka keetii kunan takka dhiira akka ta'e tan argeen beeku jechuudha. Aadoo maqaa kiyyallee balleessitee fi maqaan keessi badee jira. Kiyyallee balleessuu deemtaa jechuudha. Ani waa'ee nikaa maaltu naan ga'e nikaa sii ka'eeku jechuudha. Osoo nikaan keerra narra jiraachuu baate waa'ee keetu maqaan kaasu jechuudha. Osoo nikaan keenarra hin jiraanne waa'ee keetu maqaan kaasu sillee beeku jechuudha. Garuu bakka gartee nikaan keenarra jiru sanitti waa'ee kee dubbadha malee silaa nama arra waa'ee kee dubbachuu dhiisi maqaa keetus hin kaafne jechuudha. Ati immoo asi dhiifnaan waa'ee kiyya inumaa waa'ee kiyya dubbachuu eegalte jechuudha. Cumanna irraa dhaabbadhu waa'ee kiyya. Waa'ee kiyya akkaan itti jiru anaatu beekaa jechuudha. Waa'ee ilmaaniitiif akkasinna irraa balleessitee ilmaan kiyya maarree gootee mana jijjiirrattee bagan jijjiirradde mana maalaa kiyyaanii jijjiirradde. Mana sini jijjiirratteetti lallabu jirtaa jechuudha. Kunoo ulaa tanan jijjiirradde walumaa takkatti tanan jijjiirradde manallee mana jijjiirradde hin qabu. Kunoo argila ulaa tanan jijjiirradde jechuudha. Siga keetii kana gartee dhiirallee maqaa nyaatee jechuudha. Deemtee jaartiin tiyyanne hiittee intala dhalaa cinaa teessee kana godhatta. Isummaan sunuu si tuffatteetii bara akkasis darbitee si bira kuttee si xiqqaate. Wallaahi si xiqqaate. Atee manatti hin xiqqaanne itti hamti si xiqqaate baga si darbitee baga si arrabsite. Akka keetii kana arrabumaan malaanii jechuudha laata. Si galee jira.
arraba si malaaf si arrabsitee waan fedhan siin jaanii jechuudha. Anam osoo si arge duraan harkan sirra qaqqabaa miti. Amma faazeeta korkor godhadheetiin ularra si eeggadhee ugaati ularraan akkana hojjettu akkasitti naqaa waa'ee kiyyarraa dhaabbadhu gat. Lakki waa'ee keetirraan dhaabbadhu faayoon maraattuudha. Anjaayoo jette wallaahi arra booda waa'ee kiyyaa faayoon maraattu waa'ee ilmaan kiyyaatiif faayoodha. Yoo kan to'atu taate si jala akkaan hin hafne bichaa gurra si calawu. Siifi intalti kateetti xawalwaallachuun akka isin lachuu xawalwaallee jechuu wal fakkaattiidha. Waa'ee kiyyaa fi waa'ee ilmaan kiyyaa xuyinaan gurra isin calawu bakka isin jirtanitti isinirraa nafu jechuu barbaadeeti. Isiniifin dhufaa'u